achama arka fune aggeffatoota fi daawwattoota qophii argaa dhageetti. Qophiin kun torbanitti guyyaa sadii wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isinii darbudha. Qophii kanarratti oduudhaa fi odeeffannoo saba keenya biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa ilaallatu irratti hundaa'uudhaan gabgabaabsinee xiinxalla. Kan kanaan dura isin dhageessanii deebifnee irra deebifnee gabaabsinee xiinxalluu yaalla. Kan immoo isin hin dhaga'in immoo akka haaraatti gurra isin buufna waan arginee fi waan dhageenye irraa jechuudha. Qophii kana qopheessanii kan isin dhiyeessinu Magarsaa Boonaatii fi Bafqaaduu Morodaati. Amma xumura sagantaa keenyaatti akka nu wajjin hin turtanu isin affeera. Biyya keessaa maaltu deemaa ture? Maaltu jira? Maaltu ta'uuf jira? Waan jedhu irratti Magarsaan waan qopheesse qaba. Gara Magarsaattin isin dabarsaa. Magarsa. Galatoomi Bafqaaduu, tole. Yeroon ammaa silaa akkuma hubannutti yeroo jijjiiramaa waan taateef biyya keessaa waa hedduutu deemaa jira. Waan hedduu deemu keessaa wanni maanta ijoo dubbii taatee mul'achaa jirtu waa'ee karaa nagayaatii fi tasgabbii biyyaatti maaliif nageenyoo jiraate malee namni galee bahee galuu hin danda'u nageenyoo jiraate malee misoomummaan jedhanii fi wannummaan hundinuu waan hin jiru taate sanirratti fuuldureeffanna. Haaluma kanaan wal qabatee akkuma ammaan dura tuttuqaa turretti Oromiyaa keessatti hedduu yaaddoo guddootu jira waa'ee nagaa ilaalchisee bulchiinsa Itoophiyaa bakka biraarraa bakka hedduu waa'ee nagaa hedduu xiyyeeffattee fuula deddeebitee naannoo bulchiinsa Oromiyaati. Kana keessaayis godina lixa Oromiyaa keessatti keessattuu Wallagga Bahaatii fi Wallagga Dhihaatitti rakkooleen akka madura uumamuu isaatti dubbachaa turre. Haala kanaan wal qabatee waa'ee nagaa kana tasgabbeessuudha jechuudha. Waraanni mootummaadha naannoo sanatti bubbahee namoota qaqqabaa jiraachuu fi hidhannoo namarraa burre jechuudhaan akkasuma ammallee humna naannoo sanatti sossootu maqaa abbaa torbeetiin sossootu tarkaanfii irratti fudhanii jechaa dubbachaa jiranii haala kanaan wal qabatee namoota hedduutu hidhamaa jira bakka garaagaraatti. Namoota hidhaman kana keessaa namoonni amma hidhaman ichi buuteen isaanii dhabamuudhaatu mul'ata bakka isaan jiran akka amma ifatti hin beekamneetu mul'ata. Haala kanarratti hundaa'uudhaan namoonni warri heeraa akka ammaan dura Dr. Abiy Ahmed jeetti yeroo namni qabamuu fi hidhamuu dura rakkoon namni sana hojjete qacalluutti qulqullaa'ee hubatamee booda ragaa qabatamaa walii akkamatti nama hidhuun sirrii kan taane dubbachaa waan tureef sanarratti hundaa'uudhaan warri heeraa akkaataa namitti qabamaa jiru kun sirrii miti seeraa miti jechuudhaan dubbachaa jira. Haala kanarratti hundaa'uudhaan biiroon miidiyaaleen garaagaraa biiroo haqaa hoogganaa biiroo haqaa Oromiyaa obbo Tashooma Girmaadhaa miidiyaa irratti har'aan itti quunnamanii turanii inni akka inni jiruutti namoonni hidhaman bakki geeffaman hin jirtu jedhanii gaafii gaafataniif lakkii bakki geeffaman ni jira. To'annaa jala oolanii qoratamaa jiranii yeroo gabaabaa keessatti namoonni heeraaf dhiyaatu seeraaf dhiyaatan jechuudhaan miidiyaadhaaf ibsee jira. Walumaa galattu kunis kan ta'uu danda'ee rakkoo naannoo lixa Oromiyaa keessatti gareen abbaa torbiif hin jettu jettee sossootu nama ajjeesuudhaan daangaalee jechuu fuudhaa rakkina adda addaa waan uumameef hara san tasgabbeessuudhaaf yoo malee osoo daangaan cufamee jiru osoo namni du'aa jiru namoota san hanga qormaataan argamanii eeguun hin barbaachisu rakkina tasgabbeessuu qabna waan jiru jira. Haaluma kanaan wal qabatee magaalama Finfinneetii fi ollaa Finfinnee keessatti illee namoonni to'annaa jala oolan akka jirutti himee jira jechuudha. Karaa biraatiin haaluma kanaan nagaatiin wal qabatee har'aan kan guyyaa leengaddaatiis akkuma ibsinetti. Itti aanaan humna waraana raayyaa ittisa biyyaa jechuudha waraana mootummaadha. Jeneraal Birhaanuu Juulaadha akka mana paarlaamaatiif ibsatti arraas deebi'ee miidiyaadhaaf haala jiru irratti ibsa yeroo kennu ibsa kana keessatti waa lama tuqee jira naannoo haadha bulchiinsa naannoo Oromiyaatii fi maali bulchiinsa naannoo Oromiyaatii fi bulchiinsa naannoo Amaaraa irratti gaaffii deebisaa miidiyaalee wajjin miidiyaa biyyaatti wajjin keessatti keessattuu waa'ee bulchiinsa naannoo Oromiyaa ilaalchisee Wallagga lixa ilaalchisee waraanni mootummaadha nagaa tasgabbeessuudha keessattuu dirree baheetuma akka humna waraana adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaatiin durfam turetti tarkaanfii fudhachuu ifa godheeti jira. Tarkaanfii kan fudhachaa jiran kunis nagaa waan lola eegalaniif lola waan labsaniif karaa nagaatiin qabsoo goona jedhanii karaa nagaatiin qabsoo dhiisanii lola waan labsaniif haala kana tasgabbeessuudhaaf dirqamneeti lola tarkaanfii fudhachaa jirra jechuudha. Ibsa haala tarkaanfii torban tokko geggeessaniin haala naannoo sanii sana akka tasgabbeessaa jiranii fi fuula duratti illee yeroo hagata akka fudhatanii akka tasgabbeessu ta'anitti
ibsa khananiti jirani waaye kana laajise biraanu jula akka naannoo bulchiinsa amaaraati wajji walqabate ibsa irratti raayyaan ittisa biyyaa naannoo sanitti akka humniti ummanni hiriira bahanii sossohuu meeshaalee isaan deemaniin dhorkaniisi meeshaalee isaan deemaniin sana irratti waraana mootummaadhaa kan doottee bishaaniitiin sossohuu deemu humniti dhokatti ta'ee dhabdee akka dhokatti bantee fi namni lama akka irraa madaa'e akkasuma ammallee humni waraanaattis if eeguudhaaf akka dhokaasa bananitti ibsa lafa kaayyadde jira. Kanaa wajjin qabatee yommuu qorannaa keessatti dogoggorri waraana mootummaa gama mootummaatiin ta'e akka raayyaan ittisa biyyaa uummata hadhaadhiyyuu fi badiillee dhiifama akka gaafatutti lafa kaayyadde jira jechuudha inni gama isaatiin. Gara biraatiin ammaasiin haaluma kanaan walqabatee biyya naannoo san keessatti dhiyoota namoonni deddeemaa jiru ulfaachuu irraa mate ibsa wanni haalanii jiru ibsa Oromoo Dimokiraatik Paartii fi haala rakkoo naannoo lixa Oromiyaatii fi Oromiyaa keessatti dhalatee kan ka'e jaarmee adda bilisummaa Oromootti Daawud Ibsaatiin hoogganamuu fi jaarmee ODP'dhaatii gidduutti rakkoon hedduun mul'achaa turte. Rakkoo mul'ate kanaan kan ka'e ODP'n ammaas guyyaa irraa akkuma ammaan dura beekamutti adda bilisummaa Oromoodhaa dhiyee kana ibsa baasaniin waa lama lola dhaabuu isaaniitii fi akkasuma ammallee ammaan booda karaa nagayaatiin qabsoo godhaaf lola dhaabuu san bira dabaree ammaasiin rakkoolee jirtu hiikuudhaaf waan silaa dogoggoraan rakkina hojiitti hiikamuu dadhabe sirreessuudhaaf qaama sadaffaa akka isaan barbaadan irratti ibsa lafa kaanee turanii waa'ee kana laalchisee arraan kana ODP'niis ibsa haaree baasuudhaaf otoo mul'atee jira jechuudha. Akka ibsa ODP irraa hubannetti jijjiirama amma dhufe kana keessatti akka addi bilisummaa Oromoodhaa haala walta'iinsa waliigaltee naannoo magaalaa Asmaraatti godhan irraa kan ka'e faallaa deemuudhaan waan silaa irratti walii galan diiguudhaan lafa irratti wanni hojjetamu sirraawaa ta'uudhaan kakkee rakkoon akka dhalatte ibsa. Haala kanarratti hundaa'uudhaan akkuma paartiilee siyaasaa biraa biyyaa biratti biyyaatti heera mootummaa eeganii hojjechuudhaan malitti qaamni sadaffaa akka hin barbaachisnetti haaraatti ibsa baasaniitti jira. Ibsa haaraatti qaamni sadaffaa hin barbaachisne rakkoolee gattaanii ilaa filaamiidhaan akka fayyadanii fi yeroo ammaa kana keessatti wanni nu barbaachisu qawwee akka hin ta'inii fi kan nu barbaachisu immoo tarsimoodha. Kan nu barbaachisu imaammata. Kan nu barbaachisu akkasumas tokkummaadha jechuudhaan irraan tana. Haala kana fixachuudhaaf ammoo ilaa filaameedhaan wal hubannoodhaan akka deemuu qaban irratti ibsa baasaniitu jiran. Ibsa isaanii kana laalchisee Dr. Alamuu Simeedhaa itti gaafatamaan waajjiraa koree hedduu ODP'dha. Haala miidiyaadha ibsa irratti akkuma paartiin siyaasaa hundi seera biyyaa eegee sossootutti paartiin jechuun dhaabni adda bilisummaa Oromoo Daawud Ibsaatiin hoogganamus heera biyyaa eegee sossoo akka irra jirutti barbaachisaadha malee qaama sadaffaan onni jedhaniin qaama sadaffaatiin ta'anii haasa'uun akka hin barbaachifnes ifatti baaseetu jira. Mootummaan paartii hundaa'uu biyya alaarraa seentuu fi biyya keessa jirtus ija takkaan qixa tokkotti haala ittiin sossoo'an irratti waliigalaa akka jiranii fi koreen waan rakkina kana dhiimuu deemu keessattuu kan adda bilisummaa Oromootii fi ODP gidduu jirtus koreen akka jaaramtee hojiitti hiikamaa jirtutti ibsa kenneetu jira. Walumaa galatti egaa akka inni Alamuu Simee himetti walumaa galatti qaamni sadaffaa akka isaan hin barbaachifnetti jala harreeqee bira dabre jechuudha. Karaa biraatiin Bafuqaaduu guyyaa kaleessaa mana waajjiraa pirezidaantii bulchiinsa naannoo Oromiyaadha. Lammaa Magarsaatti mariin jila adda bilisummaa Oromoo qaama ce'umsaa kan Galaasaa Dilbootiin hoogganamu wajjin mariin taatee jirti. Odeeffannoo guddoo guyyaa kaleessaatiif kan hedduutti deddeemaa turte isiidha. Haala kanarratti haasawa Galaasaa Dilbootii fi akkasuma ammallee Lammaa Magarsaadha uummataaf ibsa hoogganan irratti jiranii. Haala kanarratti isaan lachuutu haasawa bareedaa haasawa waa'ee tokkummaatii fi maskeettuu mooraa qabsoo Oromoodha tokkumsu irratti waan ulfaataadha haasawanii turanii. Dura Lammaa Magarsaadha. Buleeyyii qabsoo adda bilisummaa Oromoo keessatti sossoo'aa godhan kana hedduu galatoomfachuudhaan dargaggoonni ammaatii fi qeeroon akkasuma ammallee sossoo'inni ammaan tana jiru turree isaan tararan turree isaan irratti qabsaa'aa turanirraa
kan ka'een isaanillee dargaggoorri ammaatillee waanuma isaan jalqaba taraaran san akka faana deemaa jiranii fi isaanillee akka bu'aa guddoo qabsoo uummatiif gumaachanitti galata galfachuudhaan keessattuu yeroo ammaan tana arraas waan yaamicha isaanii godhan kabajanii nu amantanii dhufuu keessaniif hedduu galata guddaa qabdanii hedduu isaanitti gammanne jechuudhaan himaniiti jiranii. Waanuma hundaafuu nu hundi keenyaa qabsoo uummataatiif waan taaniif jecha walii wajjin dhaabbannee harka wal qabannee walirratti osoo walirratti hin qabsoofne harka wal qabannee sossoo qabna jechuudhaan Galaasaa Dilbootiis waan tokkummaa qabsoo Oromoo irratti yaada cimaa kennaniiti jiran. Obbo Galaasaan akka haala yeroo ammaa kana tuttuquudhaan yeroo itti uummanni Oromoodhaa tokkummaadhaan qabsootti kun irratti fi dhaabbanni isaanii jechuun dhaabni Adda Bilisummaa Oromoo qaama ce'umsaa kan Galaasaa Dilbootiin hoogganamu yeroo ammaa jijjiirama amma jiru kana keessatti adda durummaadhaan jijjiirama kun akka ittiin milkaa'utti akka sossoo qabanii fi kanarratti yaada bal'aa lafa kaa'anii jiran jechuudha. Gara biraatiin oduun kanaa wajjin wal fakkaattu oduu gaariin kan mul'attu naannoo bulchiinsa Amaaraatti dhaabni Amaaraa Dimokiraatik Paartii fi dhaabni sochii biyyoolessa Amaaraa waliigaluudhaa fi waliigaltee uummachuu irratti oduu bareedduu takka deemaa jira. Dhaabni kun egaa yeroo ammaa kana keessatti waliin hojjechuudhaaf lafarratti dantaa saba Amaaraa eeguudha irratti waliigaltee cimxoo akka qabanitti himama. Paartiileen lamaanuu dhimma nagayaatii fi nagaya tasgabbeessuu akkasumallee waan misoomaatii fi hedduu dantaa uummata isaanii irratti dantaa uummata Amaaraa faayidoomsuu irratti tarsimoo walii wal fakkaattu qabaachuu kan ka'e hojii irratti eeguudhaaf ammoo koree takka waliin hundeessuu irratti akka bobba'anitti himama jechuudha. Haalli kun bareedaadha. Jarri haala kana hojiitti eeguudhaaf oduun tun oduu gaarii waan taateef jecha dhaabonni siyaasaa Oromootiis barnoota gaarii irraa argachuudhaan akkuma faana galtee dhaabaa Amaaraa Dimokiraatik Paartii kanaa fi akkasuma ammallee sochii biyyoolessa Amaaraa kana akka hojii isaan hojjetan kan irratti fuula deeffatanii hanga deemutti dhaabota siyaasaa Oromoo mooraa qabsoo Oromoo kan jiran walitti harkisuudhaan walitti fiduudhaan tokkummaadhaan dantaa uummataatiif yoo hojjetan taate hanga dantaa uummataa irratti yoo sirreeffatan hedduu gaariidha. Wanna bareedaa dhiyeetiin bira dabra. Dhumarratti waliin jechuu barbaadu abbootiin gadaa akkuma yeroo dabarte guyyaa roobiidhaa dubbannetti abbootiin gadaa Oromoo Gujii guyyaa torbaan tokkoof labsa nagayaa labsanii turanii. Kunis torbaan saniis gaafa guyyaa wiixata amajjii torbarraa kaasee hanga amajjii dilbata amajjii 18tti guyyaa torbaan nagaa jechuudhaan labsaniitti jiran. Wanni ammaan kana jiru guyyaa kaleessa irraa jalqabanii abbootiin gadaa marii kora marii naannoo godinaalee lamaan Gujii keessatti eegalaniitu jiranii. Kora kana booda godinaalee Gujii keessatti akka nagayanii uumamutti abdii qabaachuu abbootiin gadaa ibsaniitu jiranii. Erga labsa nagayaa kana booda hoo maal argattan jechuudhaan gaafii isaanii dhiyaatte torbaan labsa nagayaa kana labsite kana keessatti nagayaan akka dur nagayaan bullutti nagayaan bula akka jiranitti ifa baasaniitu jiranii. Ammaan boodaas nagayni kun akka nurraan booreen warri qawwee qabatee wal lolu uummata keessa wal lolu osoo hin ta'in yoo wal lolaa kana dhaabuu baatan uummata irraa ala bahanii diratti akka wal lolan dhaamsa dhaabbachuudhaan abbootiin gadaa gujiidha ibsa baasaniiti jiran jechuudha. Koraa ammaan tana guyyaa kaleessaa jalqabe kanarratti qaamni kora irratti argaman abbootii amantii abbootii gadaatii fi barsiiftota barattootaa fi dargaggoota akkasumallee dubartoota qaamni hawaasaa caasaan hawaasaa hundinuu akka irraa booda fudhatanii fi mariin akka mallee itti fufaa jirtutti ibsa bal'aa kanneenitti jiranii. Tanumaafuugaa abbootiin gadaa akkuma amma durii kanneenitti abbootiin gadaa godinaalee biraatiis haala kanarraa hubachuudhaan haala torbaan nagayaa labsuudhaan karaa hedduu Oromiyaa keessatti aadaa Oromootii wajjin waa wal qabatuuf nagayni akka bu'u irratti waa hundaa yoo sossoban bareedaadha. Hagana haraka qaba bafqaadhu. Ulfaadhu baay'ee galatoomi. Egaa dhaggeeffatootaa fi daawwattoota qophii kana, qophiin kun qophii argaa dhageettiiti. Torbanitti guyyaa sadii wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isin dabarsinudha. Oduudhaa fi odeeffannoo saba keenyaaf, biyya keenyaaf, naannoo biyya keenyaa ilaallatu irratti kan qophiin kun hojjetu yookaan kan dubbatu jechuudha. Akkuma kanaan egaa magarsaan biyya keessa maaltu, saba keenya keessa maaltu jira, gidduu kana maaltu deemaa ture waan jedhu irratti waan dhageenye irraa
nutti himeera. Hidhattoota waan ilaalchiseera. Akka dheengada dubbachaa turre gidduu kana walitti aansinee dubbachaa turre gara lixa Oromiyaa keessumaa immoo gara Wallaggaa Baatiif lixaa keessatti sababa nageenyaatiin wal qabatee namoonni nagaan qawwee hin qabanne dhukaasa hin banne deeggara paartii Adda Bilisummaa Oromooti jechuudhaan shakkiidhaan qabamanii namoonni baay'een mana hidhaatti nam'aa jiru. Kuni waan beekamudha. Kana mootummaanis hin haalle. Akkuma beekamu naannoo sanarratti egaa komaandi poostii jedhanii labsaniiru. Haa ta'u malee labsiin yeroo hatattamaa lafa biyya sana keessatti hin labsamne amma ammaatti. Warri loltoota mootummaas warri makkalaakiyaa jedhama kunis nama qabanii hidhaa jiranu kana irratti seera biyyaa seeraa fi heera biyyaa hin hordofu jedhameeti kan yaadamu. Haa ta'u biyyi sun keessumaa immoo naannoon Oromiyaa lixaa yeroo ammaa naannoo Wallaggaa akka jirutti bulchiinsa loltootaa jala jira. Kun bulchiinsa makkalaakiyaa jala jira. Jarri kun namoota qabanii hidhanii jiranu kana kunuunsuudhaafis seera olaanaa biyyattii eeguudhaafis heerri biyyattii immoo mirga namaaf kenne kana kabachiisuu ni barbaachisa. Heera biyyaa kabachiisna jedhaniiti kan jarri achi jiru. Heera biyyaa kabachiisuun immoo mirga nama tokkorraa jalqabeeti kan ta'uu danda'u. Heera biyyaa sana keessatti namni tokko sababa kamiin iyyuu haa qabamu haa hidhamu mana murtiitti dhiyaachuu qaba. Sa'aatii 48 keessatti yoo baay'ate amma inni iyyuu hafee namoonni qabaman caalaan isaanii bakki inni jarri jiran hin beekanu, maatiin jaraa hin beeku. Heera biyya sanaatiin namoonni hidhamanii abukaadoo argachuu mirga qabu, maatii isaaniitiin daawwatamuu mirga qabu, maatii isaanii haasofsiisuudhaan mirga qabu. Bakki jarri itti hidhame eega hin beekamne immoo maatiin karaa argus hin qabu. Kanuma immoo wal qabatee namoonni qabamanii hidhaman naannoo isaaniitti hidhamuu qabu. Bakka galaallee argachuu danda'anutti, bakkuma amma kaasne firaan wal arguu danda'anutti waan jedhutu jira seerri biyya sanaa. Egaa makkalaakiyaan kun heera sana kabachiisuudhaaf deemuu qaba. Heera qawwee duwwaadhaan kabachiisuun nama hidhaniif miti kan heeraaf seera kabachiisan. Namni hidhame kun mirga isaa isuma makkalaakiyaan kabachiisuudhaaf dhaabbadhe jedhu sana akkamitti itti fayyadamaa akka jirus agarsiisuu qabu. Akka nu nama dhagaa jirrutti namoonni keessumaa naqamteedha qabamanii amma dhufanii Ambootti hidhamaa jiru. Mana hidhaa Ambootti naqamanii jiru. Warra Amboo immoo fuudhanii biyya biraatti geessu ta'a. Akkana wal jala daddabarsu. Kuni aadaa Ihaadig Addaawwiti. Ammas egaa mootummaa suni mootummaa Addaawwiti mootummaa Ihaadig akkuma kanatti fudhannaa nuni aadaadhuma kanaan dura keessa turaniyyuu amma hojiirra oolchaa jiru. Ammas kan jechuun danda'amu amma labsiin yeroo atattamaa ifaan biyya sana keessatti hin labsamnetti namoonni qabamanii jedhanu seeraa fi heeraan mirgi jarri qabu eegamuufi qaba. Namoota qabdanii mana murtiitti dhiyeessuu qabdu. Warra immoo shakkiidhumaan qabdanii waa tokko yakka walii malee qabdanii immoo ammas gadhiisuudhuma qabdu. Waan jedhudha kan jedhu nuyi miti kan jedhu heerumaaf seera isin baafattanitti mootummaan sun baafateedha kan jedhu. Kunichi hojiirra oolee gaariidha. Maaliif haqaa fi mirga dhala namaatiif dhaabbachuu qabna. Nu mootummaadhaaf hin falminu. Dhaaba kamiifiyyuu falmuus hin qabnu. Garuu mirga namni tokko qabu sarbamuu hin qabu. Waan jedhu garuu yoomiyyuu taanaan ittuu hin saalfatin, ittuu hin sodaatin, hin dubbanna amma humni keenyaatti. Amma immoo kun gahee lammummaa keenyaatis karaa tokkoon hojii keenya duwwaa ittuu hin ta'in jechuudha. Mirgi namaa sarbamuu hin qabu. Namni tokko yoo akka uume haqaanii gara mana murtiitti dhiyaachuu akka qabus beekamuu qaba. Karaa biraatiin kanuma ilaalchisee Magarsaan amma kan nutti himee itti aanaan Itaamaajoor shuumiin Itoophiyaa fi itti gaafatamaan operashinii isa dhimma duulaa jedhanu Jeneraal Bilaanuu Juulaa giddu kana baay'ataniiru. Bakka adda addaatti paarlaamaa irrattis ba'anii isaantu dubbata. Amma immoo miidiyaa irratti ba'anii waa'ee dhimma lamaa irratti dubbachaa turanii. Tokko isa naannoo dhuma amma kaasne naannoo Oromiyaa lixaati. Wallagga Baaf lixaa kana keessa waan jirudha.
ifaa ifatti baasanii makalaakeyaan yookaan mootummaan Itoophiyaa adda bilisummaa Oromoo warra maqaa adda bilisummaa Oromootiin socho'an warra qawween harka jiru humnaan hiikkachiisuudhaa fi duula jalqabneerra jedhaniiru. Kun waan tokko duula kana keessatti egaa warri kun warri qawwee qabatanii jiran kun baqatanii daggalatti galaniiru jedhanu daggalli sun hin beeknu bakka jarri baqatee daggalatti galetti sifaana bu'aa jirra jedhani karaa tokkoon gaariidha. Saba keessaa barri lammanuu saba keessaa ba'anii gara namni bakka namni jiraatu keessaa ba'anii gara gammoojjiitti daggala keessatti wal barbaaduun achi keessatti akka barbaadan wal godhuun gaariidha. Garuu caakkaa kana keessa deemanii egaa abaa'uu adamsuun nama adamsuun kun hin dhaabbanne waggaa 27 waggaa 26 waggaa 30 duranuma deemaa ture. Inni kun isa kan dhumaa haa ta'u hin hadhiisu hin beeknu. Ammas taanaan qawweedhaan wal adamsuun kun eessumaan iyyuu hin ga'u nagaa fiduu danda'a jedhame nagaa sabni barbaadu fiduu waan danda'us hin fakkaatu. Karaa biraatiin amma akkuma Magarsaan nutti himte dheengadda gabaasa keenya irratti gabaasneerra adda bilisummaa Oromoo mootummaadhaan wajjiniin marii gochuu yookaan immoo paartii isa biyya bitaa jiru sanaa wajjiniin marii gochuudhaaf akka fedhu qabu ibsee qaamni sadaffaan akka keessa galu gaafatee ture. Wanti kun ammas deddeemaa jira. Qaama sadaffaa kanarratti paartiin amma mootummaa naannoo Oromiyaa ta'ee jiru ODP'n qaama sadaffaa hin barbaadu jedhuun barbaachisu jedheera. Akka toleeraa adabaa dheengaddammoo dubbii himaan adda bilisummaa Oromoo VOA irratti dubbatanitti raadiyoo sagalee Ameerikaa irratti dubbatanitti qaamni sadaffaan kun ijaarsa biyyaa ta'uu danda'a, abbootii gadaa ta'uu danda'a, garuu namni nu lamman adda ta'ee kamiifiyyuu loguu hin dandeenye nu gidduu jiraachuu qabaa waan jedhu kaasaniiru. Warri mootummaa ammoo kana hin barbaannu jedhaniiru. Waan jarri baqatuu fi hin beeknu. Qaama sadaffaa biyya alaatii fiduun barbaachisaa kan taane nus kanarratti dubbanneerra. Biyyuma keessatti aadaa qabnaa. Karaa aadaa sanaatiin jaarsoliin biyyaa keessa galanii, abbootiin gadaa keessa galanii, warri abbootiin amantiillee kana keessa galanii waan kana hiikuun yookaan immoo dubbachuun akka barbaachisaa ta'ee dubbannee turre. Isuma kanayyuu immoo warri biyya bitaa jiru kun egaa hin barbaannu jedhaniiru. Natti fakkaata yeroo al tokko tokko qawweedhaan humna argattu aparaandii argattee jettu waan akkanaa kana hin ta'u jetta. Egaa gidduu kana wal loltoota jaraa bobbaasanii bakka tokko tokkotti qabbana waan argatanii yookaan waan olaantummaa argatanii waan ta'eedhaaf kan hin barbaannu jechaa jiru. Wanti kun immoo yoo itti fufe gaariidha. Garuu maaliyyuu taanaan karaa jaarsa biyyaatiin dubbachuu namoota qaama sadaffaa biyya keessaa keessummaa kan haasa'uun eenyuun iyyuu hin miidhu. Miidhaa wayii hin qabu. Karaa kanaan itti deemamee yaalame gaariidha. Mootummaa ta'ee biyyan bulcha jedhee warri jiru karaa kamiin iyyuu cufuun barbaachisaa miti. Waan immoo dhugaa qabna yoo jedhan immoo waa sodaachuunis barbaachisaa nutti hin fakkaatu. Kun karaa kanaan jira. Kabiraatiin obbo Lammaa Magarsaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa gidduu kanaa warra biyya alaatii galanii isaa qaama cehumsaa jedhanii of waamanu warra adda bilisummaa Oromoo jaalgalaasa Dilbootiin hoogganamu wajjiniin haasaa godhanii wanti kun immoo sooshaal miidiyaa irratti deddeebi'ee dubbatamaa tureedha. Karaa biraatiin obbo Lammaan kanaan dura biyya keessa hin jiran jedhameetu dubbatamaa ture. Ammas ifa hin baane biyya alaa deemu wal'aansarra turan wanti jiran dubbatamaa ture. Ayyaana waggaa darbe irrattis immoo haasaa dhumayyuu hin goone bakka isaanii bu'anii obbo Addisuu Araggaatuyyuu barreeffamaan baga ayyaana geessani waan jedhuyyuu dabarsaniidha kan jedhu. Obbo Lammaan hojiidhaaf ta'uu danda'a, wal'aansaanis ta'uu danda'a biyya alaa keessa akka turanii oduuf odeeffannoon hin jira. Garuu amma galanii yookaan mul'atanii jiila jaalgalaasaadhaan hoogganamu wajjiniin haasa'aniiru. Haasaa achirratti godhame irra deebisnee dubbachuu hin barbaannu. Qaamni lammanuu wanti jarri dubbate gaariidha.
kamiin iyyuu taanaan egaa ala taayitaa irra jirtu yookaan saba poolistikaa kana keessatti tokko qabattee tokko dirrukutuu barbaadda. Haasaa kana keessattis kan godhame kanuma adda bilisummaa Oromoo Daawud Ibsaatiin hoogganu irratti hacuuccaa gochuudhaaf rukutuudhaaf waan akkanaa hin dubbatta yeroo kamiin iyyuu tokko qabattee isa biraa itti rukutta. Haala poolitikaan kanuma propagaandaan kanuma. Warra biyyatti galan kanaan dura qabsoo saba kanaa keessatti qabsoo Oromoo keessatti hundeessuudha jalqabanii hoogganuu irratti gumaacha namoota gochaa turaniidha. Namoota sabni Oromoo hundi keenya kabajnuudha. Biyya sana keessatti nagaadhaaf tasgabbii buusuudhaafis wal gorsuudhaafis warra hiriyoota isaanii kanaan dura addaan bahanii jiranus ilaalchaan addaan bahanii kana wajjin wal arganii haasa'anii gara nagaatti dhufuun gara fala fiduutti. Fala wayii uumuutti fiduu irratti hojjechuu danda'u jennee yaanna. Yoo dhumayyuu sun hafe immoo namoonni kun kanaan dura waan guddaa hojjetaniiru biyya sana keessatti saba sanaa fi kanaafuu biyya abbaa isaaniitti galanii biyya ormaa keessa taa'anii gargaarsa harka namaa eeguudha mannaa biyya abbaa isaaniitti galanii akkuma eenyuyyuu lafa biyya abbaa isaanii irratti yoo jiraatanii mootummaan kunis jara sooroma baasee kaffalee fi amma umurii isaanii ittuu jiraatanii gaariidha. Hawwiidhuma hunda keenyaati. Biyya keessatti galanii biyya isaanii keessa nagaadhaan jiraachuudhaaf murteessuu isaaniitiif hundi keenya iyyuu kabaja qabna. Garuu al tokko tokko gaa dhimma kana waan akkanaa kana tarkaanfii akkanaa kana dhimma siyaasaa itti ba'uudhaaf jedhanii karaa kanaan immoo walirratti duuluun ammas waanuma qaawwaa babal'isaa deemu irratti hirmaachuunis gaarii miti. Akkuma jedha haala poolitikaati kun egaa. Galuu isaaniitti garuu baay'ee hundi keenya iyyuu hin galu. Haala karaa keenya keessaa baanee immoo jennu oduu dhumte kanaan dura jiru maanni tokko gaa mootummaa federaalaa sanaa wajjiniin rakkinni jiru amma dhimma naannoo Oromiyaa Duwwaa miti dhimma Tigraayi keessas rakkinni guddaan jira wal gaarreffachuun jira. Caalaan dhumati TPLF mootummaa federaalaa kanaa fi akka hin ajajamne wanti godhu haalli tokko akka ajajamne wanti fakkeessu tokko tokko argamaa jira. Waldhabeessi ifaa ifatti jira. Waan kana gaa sadarkaa dhaabaa irratti dubbatanii hiikuunis hin danda'amne fakkaata walamantii waan hin jirreedhaa fi kanaafuu abbootiin amantii dhimma kana keessa galuu yaalaa akka jiran oduun tokko tokko ba'aa jira argaa jirra. Akkuma kanaan abbootiin amantii Ortodoksiitii fi Kaatolikii Itoophiyaa hoggantoota mootummaa naannoo Tigraayi kana haasofsiisanii akka jiran dubbatamaa jira. Kanaaf Dr. Dabratsiyoon wajjiniin haasa'anii walitti dhufanii nageenya buusuudhaa fi haala nagaadhaan gaariidhaan haasa'uun akka barbaachisu rakkina siyaasaa biyya sana keessa jiru akkaataan hiikuu danda'amuun mariidhaan malee lolaan wal gaarreffachuudhaan akka hin taane dubbatanii walitti fiduu yaalaa jiru jechuudha kuni. Egaa kun hin ta'a taanaan gaariidha. Kunis waan barbaachisaadha. Abbootiin amantii jaarsoliin biyyaa rakkina biyya keenyaa hiikuu hin danda'u. Fala biyya keessatti fayyadamuu qabna. Isa alaa fiduu qawweedhaa fi siyaasa duwwaa ittuu hin ta'in haala abbootiin keenya akaakayyuu akaakileen keenya akkamitti wal dhabiinsa hiikaa turan waan jiru itti fayyadamna. Dhaloota kanaafis hin hojjeta. Egaa mee amma wanti jaarsoliin abbootiin amantii kun naannoo Tigraayiitii fi mootummaa naannoo Tigraayiitii fi mootummaa federaalaa walitti fiduu gidduu kanatti wanti jarri jalqabe kun garamiin akka ni deemu hin beeknu. Jalqabamuunsaa garuu gaariidha. Kunis jira jechuudha. Kanuma hin qaban waa'ee biyya keessaa waan magarsaan kaase duwwaa irratti dabaluudhumaaf jedheetanii kanuma hin qabaa isa biyya alaa naannoo biyya keenyaa keessatti maaltu deemaa jira waan jedhutti darbuu duratti magarsaa ammas immoo wanti hafe yoo jiraate wantan irra ce'ee wantan immoo dogoggores yoo jiraate irratti dubbannee darbinaa carraansii kenna. Wanni dogoggortee jira hin jiru. Wanni inni xiqqoo osoo ati yaada kennattu yaada dhumaan irratti dabalu barbaada. Kunis keessattuu marii guyyaa kaleetii fi guyyaa dhiyeenyaa fi
افان اورومو رتي دبتان مثل شني غومي سبا دبلسما اورومو توليرا ادباتي دي اقسم امالي تاي دندا واجرا وبيديوتي هو غنادمي اداتي في كنمتي امتا ماري فيو جنتايزر الخيتي بلين عن هذا ببلغ خزات من هلا ركنا ومامي فيه هاي ولت إنسان هذا شيء أكا وبوتريران بسنتي مالي في كأنه سدفع ربع جزوان جو غافي غابة تمتير دراني شيء أكما بيكمتي أسو نانو أسمارا جراني أكا كأنه سدفع غافة شاتروني في ونك أما سدفع ربع دني فيس أما ندرو هلا موتوما إثيوبيا إتلابا دبسم ما أرومتي وجين ماري بوتراتي أمانتي في هلا أمانتاوان الرادا شكي قدوان كامنو جيتشون كا سودان يخيرتو ايغا غافا البرزدانتين بلجسنان نورميا لما مقرساتي في دكتور وكينا قبا يوفان اسمارا لقاني ماري والينتاي سنسن ماري راتي قمتشو في سبون ما ارموتي في وال روما راتي في وروما راتي هميليك امتو الاولي قلو دان وصو بلنا اللي واحدو قرا قرما فلاتن يرو مقابا خيرتي هميليك ما دان يادهم داو سر ريفتشو سائب سودان قرو أديم سرتي واحد دو إيجا بيجتتي قال مي بود أكا وجدتي إيه كمرتي أكا دام مثاني أدخاني بي بيجتتي إيجا لان كيستو إيجا وراني أدبر سما ورمو خان أسمارا جيو بيجسيني نانو مورا لينجي أدايتي إيجا قال فماني بودا هالي إساني تيك أبن أبن هالي إساني تيك أبن تو شاكي قد دا أوميتو ري على سنة راهن كي يركون دلالة شودان هو جنوت هذا بسم الله الرحمن الرحيم رود أشتى كان دينه هو نية شودان دلالة شودان أكثرت عمر رتى هو جنون هذا بسم الله الرحمن الرحيم أكى أكرك هنا سن فرنتى إني لفخاء ده ترى ثانو ما في أمم سين هذا أمم تنجرو خناو جير ركولي في تودا وني بربانو كامس دفعة جت شودان لفخاء إني بطريران لفخاء أجمعت هاي دنداتي نسي أك ركولين خيتو دا خرم وتم ما بالجنان نورمياتين كيتو بالجنان نورمياتين ركون أكا جسان برنجر ريفي واني سلاسة قنتي فمي لفجرو أكا ترتيب ما نجدتي كمو كما جروتي إبسودان يرو أمدراتي يرو رجاول جار سولين إسان جدو تيوان كان أكا من مرياتين دي إنيسي تبتوك إيتو ري ولو ما غلطتو غا أما ODP دمرتي dalabane buljisanan urmeya chu khetu damne mantan urmeya bulchu dumaratti akair ibsam gabase refut banetti e wonni qama se dafa khuna kambar bajinetti e ibsabaseni dumani e gara to tolera adamati namo kuma bafqalo yetetti e qama se dafa da abuma fe dekato khizettu amandura kana na gafa diblisuma urmo da ibsabaseni retti itigmisesi kore iddo diblisuma urmo atoko kaibsetti e qama se dafa da mangudo to qabdu je ibsetti be garummo ammanta na tolera adabada guyarra ka vio website amise da fa mangudo leto akamal wofi hal majiru na mota garte adibil sima ormo asitti badibel leise ODP nasib badibel leise ji ena majdutti wa lalu dendo akkan biddu jiraat yechudan ya dakhane ne dijani wandra mafqad wan hilal khab khayti wa e dabato siyasa kan biddutti dabon siyasa ormo kisittu dabn bi ala ragalan sila wani isani male دنتا اورموتيف كابسونيرو جانيتي اوسو بيجتين غالين درتي برا افرند بريغا ايغا كايرون كابسوت سنتر ايغلاني تاني وللالو سونتين بخيتو برس الدين كايرون اكستي وريغما غودا خفلاترتي سنكيتي اسانه دتمان وتكوتو في يوتقاتي اغوبرتكو اومچو دندو ترتري اكما اددان جيرنيتي اوسو ولدو فني اغوبرتكو اومتين بيسينو دركو غودو امانتنا اوميجرا كونيس دغمتي يو افانين سغنتان ساني ادفو وجدتو سغنتان سياسه دنتا اورموتي قسوغنيتي يو دغمتي دنتا اورموتي قسوغننتاتي ركنا سانجي برس دي سنكيتي فيتچو دندو رتري ركنا ان دومي سنتوتو ام بيغيتي نوت مولاچا ياچو املي تانان اكمره فونتن يتني وري نموني يچون بولچسنا نوبرا نموني دنتا سباتي فوجت ولدو فني تو كوتها ديم جرنتي مورايس قبسو اورمو خيتي جري دابا سياسه اورمودا حالا خنا سري فتني هكذا ندمتي ورغم ما لعب ابو مني ولي ابو مني وان دنتا امتات جيتش اكارك نو يقمني خن رميا خيت ندفني قولوا دات الرأي قما وان جون خاصو برباده قرب راتب اكو ما تريبه تتيرو اماتنا اللبس يرو هاتما هي اللبسة من بيات خيتي ورميا خيتي سي اللبسة
ايجا لبسي هذا التما هي اللبسه من مرغي نموتك ابو ما جرانيتي سرنا ايجا موت رجرا نموني ابو منيس بكاس العبر باجتي بكا في الرئيساني لعليه وهون دو بدو فيتي ابو مني وهون دو وني وندا سراو قبدين جا اغان ما دبلو بربادي بركات ولفات كان رتواني دبلو هين كابواني غرا isa ganta ke gara kapti ke nyabrati darbina ega agepato tafi dawat tota kopi arga dageti kopi kuni kopi arga dageti ti wita tarobi afi jimata satir rankan sini darbu a kopi kanarati odul afode fanno o sabakenya biya kenya na no biya kenya iratundo ne ilalla amma mo gara ollama to jira wanje kubratti gababa andemna hodu wallahi kam muache ratti olla kenya kamitole kamitti bule wanje to kana be kus kamna olla kenya ratti wanti gona majiru maltu mutti fu danda bala mali no fidu danda wangari mo kamenu fida wanje bu wanu baru mu barbaachi suuda fi be ko mu barbaachi suuda fi wan kana gagaba sine sinittimna etra rajal kamna ara ertrati no wanti jiro duna majiru jiadu fu kessa kana jiadu fu fulat durajiru kana kessatti asmara kessatti dorgomin kubba mila tokko godamu af de majira dorgomi kubba mila kana ratti ertra etiopia jibuti afi somali ni ratti hirmatu je amera kumba ye garida je jarbiyotin gafa afrika kana rajirano walitti dufani jarbiyotin kuni ada anisi amanti dan wanto ko kombiyota wal fakkata nu rabiyota mo kana ndura kada daddatin wal garre facca turani da e suma etiopiani fertrani etrani jibutini wan kana ratti ega wa tabakana wan makane nikenna mefi geba annagati fi firumma wanje duda kun gari da etiopianisi wan kanarati tabakanarati hinirmati jedame ega majira kuniga nagenyana no sanarati busu afi yali goda majiru guddisu afi sadarka toppo demu da kun wan gari da karaka addadatin saba walitti fidun kara arti tin kara sporti tin saba walitti fidani to kuma saba jabesun nanno sanammo nanno negatif nanno tasgabbi gochu ratra kan fitu katamu kabuda kun wangari da ne inilallaga da fasana wanto kara biratini hope kan de majiru ga waye sudani giddu kana bandina wonti de majiru waye sudani waye sudan kuni ammasi ittifufe tumajira mormini kunoga amma gafa ajia tokko gute rajechu hindanda ama amma ammati kan jeda majiru amma torban darbet nama kuda sagaltu bu jeda majira amma gara nama digdami lama gaira wanti jeda mujira kuni warri maddeli na cike sajiran wandu batanuda abulena dadda mirga alana mati fi mofal manu kana dura nama soddomi torba jecha turani gabasni rajiru mo nami duwe gara nama afurta ma gai rajecha jiru gana mi kuma oli hitamera akanjeda ma jiru gamero mati guya hal ar alihin nabani wanti suni adano dadda kabatani ya kuma wali galati mo bili summa naga afrahaka barbana wanjiru kabatani ba jiru da borra darbe warraksa Sudan wanjedamu Sudan revolution wanjedu mutu geddarameti kanamma de majiru wantichi ega ballache de majira ofedi injara wantichi barbada jiru motumman Muhammad al-Bashirin Ahmad al-Bashirin ogganamu kuni taita rabbu uqaba wanjedu da aichichichani ittifufa jiru ega kuma begnu warraksi kuni sababa dabbo tinjal kabame magala lama kesatti gadari fi atbara magala jeda man kesatti ganda jena mu kesatti jal kabame sabab nisa dabbo da warraksa yo kani mo jijirama abi Ethiopia kesatti godame fumo wambu urata eya danna Oromia kesatti sababa master plan isanani one hope ka eda sabab ni suni master plan isa nanka e bakkanni arranu bae imbekna ega kanda bommo kan sudani moda bod anka e esan akanni gau minilalla biya kamin kesatti yu kani warraksa kasu ka warraksa
bobeessu uummata rakkateedha. Uummata hiyyeessa, uummata bulchiinsi yookaan hacuuccaan mootummaa irratti baay'atee, roorroon itti baay'ateedha. Garuu isa booddee immoo gara dhumaarratti akkuma seenaan adda addaa nutti himutti sabni warraaqsa sana bobeesse, warraaqsa sana xumbura warraaqsa sana warri qabsiise dhumarratti abbaa taayitaan taanu deebi'anii tumayyuu jarri cunqurfamoo ta'u warroonni collee adda addaatuyyuu achuma saba keessaa bahee fudhatee qabsoo sanarraa fudhatee deebi'ee immoo taayitaa irra taa'ee jarumarratti deebi'ee gooftaa ta'a. Kun seenaa dhuma addunyaa keessa seenaa Afrikaa keessatti jechuudha. Sudaan keessattis egaa waan ta'u hin beeknu eentu dhaqee taayitaa fudhata waan jedhudha. Wanti dhugaa ta'e garuu warri beelofnee irraa daabboo irratti gatii nu kaffaluu gatii dabaluu hin qabdanu jedhanii warraaqsa kana qabsiisan Boris taanaanii warruma bitamanuudha, warra reebamanu ta'u, warra hidhamanu ta'u. Dhugaan Afrikaa keessa jiru kana. Garuu kana geeddaruu qaba dhaloonni dhufuu kanumaafis immoo qabsaa'uun qabama jechuudha. Kan biraa karaa Sudaan kibbaa keessa waan jirudha. Sudaan kibbaa karaa adda addaatiin egaa karaa wal loluu kanaan nagaa dhabaa turedha. Dhiyeenya kana keessa garuu waliigalteen paartilee biyya sanaa keessa jiru waan sirraa'ee jedhee fi waliigalaniiru amma. Ammas taanaan garuu duuti namaa hin dhaabbanne. Namni du'aa akkuma beekamu aadaadhaan waan tokko tokkoon wal qabate horii horsiisaadha. Caalaan namni Sudaan kibbaa keessa jiraatu, sabni Sudaan kibbaa keessa jiru, gosti Sudaan kibbaa keessa jiraatu warra horii horsiisudha. Kanaan wal qabatee amma roobii dheengaddaa irratti horii saamuudha jedhanii dhukaasa walitti baranii namni 42 du'eera. Namni 42 du'ee namni 72 jarri kun kan du'an keessa daa'immanii fi dubartoota kan caalan. Akka Jeenuwaan jedhetti oduu himaa Chaayinaati. Bakka Dawachaanii fi Kolaabeel bakka jedhamutti wanti kun gaafa roobii kan jalqabe achi garuu babal'ataa Akoboodhaa fi Niirool bakka jedhamutti babal'achaa deeme namni ammi kun du'uu danda'eera. Kun lakkoofsa guddaadha. Yoo akka namaatti ilaalle jechuudha. Nama 42 horii wal saamuudhaaf, sa'a wal saamuudhaaf, loon wal saamuuf jedhaniituyyuu wal ajjeesanii jechuudha. Wanti kun gara daangaa Itoophiyaa irratti warri kana gochaa jiru immoo warra Muraalee jedhamudha. Warra gosa Muraalee jedhamudha. Warra kana hin yaadattu yoo taatanii kanaan dura Itoophiyaa keessatti, Gambeela keessatti dhufanii ijoollee Itoophiyaa hedduu ukkaamsanii fudhataniiru. Warri kaan deebi'aniiru, warri kaan achafaniiru. Mootummaan loltoonni mootummaa Itoophiyaa illee Sudaan keessa galanii, Sudaan kibbaa keessa galanii waan kana jaraa wajjiniin lolallee uumanii amma tokko irraa deebisuu yaalaniiru. Ammas egaa warra gosa kanaati sa'a saamuudhaaf jedhanii nama 42 kan jarri ajjeese. Afrikaan dhibboo baay'ee qabdi. Kanuma kan argine gidduu kana naannoo keenyaa maaltu deemaa jira waan jedhu wanti namatti tolu, nama gammachiisu ammanas hin jiru. Garuu jibbinuuf jaallannus waan lafarra jiru ilaallachuu qabna, dhaggeeffachuu qabna jechuudhuma. Kanuma qaban karaa kootiin Magarsa, naannoo biyya keessatti wanti afe jira jetta? Xiqqoo wanta kan inni xiqqoo tuqu barbaade dhiyoo tana naannoo biyya teenya biyya Somaaliland tammaan tana bilisummaa baate jettee labsachuudhaaf qophiirra jirtuutti haala deemaa jiru. Guyyaa torban dabre osoo hin beekamin torban dabre keessa barreessaa ministeera ittisa waraanaa Ingiliziidha naannoo sana dhaquudhaan pirezidaantii Somaalilandiidha pirezidaant Muusee Bahii Abdiitii fi akkasumallee ministeera Haaja Alaa Somaalilandiidhaatii fi ministeera lolaa waliin marii gaggeessaa ture. Mariin tunis ijoo guddoo taatee jirti. Egaa akka ammaan tana jilli tokko kan magaalaa Finfinnee jiru biyya Itoophiyaa jiru kan Ahmad Hassan Igaaliin hoogganamu akka madda oduu Anaadolu ibsanitti mariin sekireetariin jechuun barreessaa ministeera ittisa waraanaa Ingiliziidha achi dhaqaniif naannoo Barbaraa itti poortii Barbaraa itti beezii waraanaa takka humna waraanaa guddaa tokko akka warri Ingilizii sakkichitti dhaabbachuu deemu akka ciqqubsifachuu deemu irratti akka ta'utti ibsetti jira. Kunis egaa Ingiliz ammaan tana duraanis biyya tana bara dheeraadhaaf isiitutu gaafa
قبلهم فتان جدو سنة سيتو بلشات ره أما أنت أنا مالك بيزين كوني جتي أبتشو دافيات دي تو نمني رت ما مريه شاجر أغنو ما ندور شغل بادي بقال Ega dhaggeeffatootaa fi daawwattoota qophii argaa dhageetti qophiin keenya Twitter roobiidhaaf jimaata kan isin darbu isa jimaata asirratti raawwanneerraa Twitter ammoo sagantaa biraatiin yookaan immoo ijoo dubbii biraatiin walitti deebina. Ammasitti bakka jirtanutti wal kabajaa wal jaalladhaa naannoo keessanitti nagaadhaaf tasgabbii uumuu irratti. Bakka jirtanutti gahee keessan taphadha. Amma wixata wal arginutti waaqayyo isin wajjin ta'u bakka jirtanutti nagaatti.